Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa, ammas tapha afuraffaa itti fufneeti jirra. Kun Keeboor Multimedia Production TV Nurul Hudaa waliin ta'uudhaan qophii ciidaa Alfixrii kan bara 1444 kan qopheessedha. Egaa dorgomtoonni lamaan Suleeymanii fi Abdurrahmaan iddoo wal dorgommiitti dhihaatanii jirani. Egaa dorgommiin kun immoo qalama afaanii qaban kana osoo bakka kana bira gadi hin tarree ayilaandii sana keessa akkasitti afaaniin buusanii. Egaa duubatti siqi, xiqqoo duuba siqi. Kanaaf akkasi gad jedhanii harkaan hin tuqanii, yeroo sadi buusanii dafanii keessaa baasanii, dafanii keessa buusanii, yeroo sadii taphichi itti fufaa. Isin duuka turaa, bashannanaa, buhaara taphadhaa isinii jecha. Taphicha eegaluudhaaf tokko, lama, sadi, eegalaa, eegalaa. Taphichi akkuma itti fufetti jira. Abbaa dura buusu, abbaa dura buusu, abbaa dura buusu. Taphichi akkuma itti fufetti jira. Abbaa dura buusu, abbaa dura buusu. Suleeman keessa buusee. Isin lachuutti gad dhiyaatan fakkaattanii. Tokko tokko, egaa tokko tokko, itti gadi dhiyaatina, itti gadi dhiyaatina, itti gad dhiyaatuun hin ta'u. Egaa tokko tokko, haga ammaa tokko tokko. Abbaa dura injifatu, abbaa dura injifatu, abbaa dura injifatu, abbaa dura injifatu. Abdurrahmaan lama injifateera. 2-2 wal qixaa, 2-2 wal qixaa, 2-2 wal qixaa. Suleeman. Egaa galatooma, ulfaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenya, qophiin keenya taphni kana fakkaata. Egaa eenyu akka injifate argitanii jirtanii. 2-1n injifatamee jira. Obboleessi keenya Abdurrahmaan injifatamee jira. Egaa taphichi maal fakkaata? Wallahi maashaallah dha, bareeda. Akkamiin injifatamte? Ta duratti isan deeffate na fakkaata. Ta dura bishaatti naqame sana. Isa waan deeffate fakkaata. An gara qilleensaa kana olee darlee. Carraa sana argame. Inni illee kanuma qilleensaa oolee. Ayilaandii yeroo baay'ee kufaa ture. Ayyee, Suleemaniin maal jettaa mee gamanuma? Wallahi Sule garuu wajjaan illee murteessaadha. Na caaltee gadi dhaqqabda waan ta'eef akkanatti na Mormi injifatte. illee dheerata na fakkaata. Kana kun amma inni carraan inni argatee na injifate kanadha malee uummata akka teeknikni inni na caalee itti fayyadamee ni jiru. Mee akka inni jedhe kana jettamoo akka biraati? Lakki, lakki, laa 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 laa, bas indee ani hillikii duraatiin na qabe ka dura shanisan isumaa fi ashannafumaaf seeni bara. Miti. Shaampiyoonii Akka ta'uuf injifattu illee guutuun beeku. Guutuu beek, inni nuun beekaa, innummaa nuun beek Akka akka ani injifadhe. Hin beektaati? Ani hin beeku. Ani hin beeku jedhaa inni. Habiibi, hin beektu. Hin beektaa? Ani si injifadha siin hin jenne, Suleen. Hin jenne, hin jenne. Si injifadhe dhee seenaa. Kanaafuu ati baga gammaddee, baga injifattee, baga irra aantee, baga itti cabsite. Walla waliinuu. Illee garaa na nyaata. Garaas nyaatu gara obboleessi. Garaa na nyaataa obboleessi kiyya, wallaahi wallaahi. Duratti yaa'u injifatameera waan ta'eef amma harka lama injifadheen guyyaan kun ayyaana itti fakkaatuun sababa kanaaf jecha injifatamee fanne. Itti dukkanaa. Duraa face to face miti. Kan nu ashannafe tiimiin. Tiimiin malee addatti kophatti miti. Kophatti garuu shaampiyoonii ana hojja kiyyatti taphadhaatitti. Sanillee taanaan tiimiin jalqabaa naaf kenne malee ana ka bishaan aayilaandii qice. Kanaafuu isin lachuu hinjifattuu fi hinjifatamuu keessaniif galatooma, ulfaadha. Isinillee galatooma, ulfaadha. Hayyee, baga irra aante. Hayyee, ulfaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenya, taphni keenya ammas akkuma itti fufetti jira, gara xumuraatti deemaa jira sagantaa keenya. Ammas nu duukaa bu'aa, nu hordofaan dhaamsa keenya. Ammas ciidaa waggaa 1444iitiin baga isiniin ga'e isiniin jedha, nu duuka turaan dhaamsa kooti.